Magala Adama ganda da ka adit lafti maka investment iti wogutan kuda shanin durak abame tajajila maleta ufi malam maltu mafsati la majra jaren jira toni. Mana borom satin furate male wanto ko kisati la dalagu sambe la fakan kan rafurata be kote bula kenya ra 90 santi bidan kan furata me kanati da wa caka ufate kino ta askecha kani malki sambe kan cilama ufate ti dubartiti jarsati tabacha jira askecha zarafetu askecha debi eta lafti kare metri kuma digdama han ura magala adama kisati akati dalle fami kata u kan magar satin jira lafti kun kan fudatame bara 1997 abin hamsalu real estate jedamu bara kuma la mala investment team soma manneni ti fudate kare metra kuma digdama sirnan osom misom sinafun alatti lafa kare metra kuma 17 fi dibasaddet seran ala itti dabalachun dalli se jedan itti gafataman desk misoma fi management lafa magala gandicha obbo ibrahim idao bankabenya kun yo fudatu tajajila real estate if mana barum satif jede kare metri kuma digdama kan kenname fi kuni mo la farati kanam makabate jur la famotuma la famata kare metri kuma 17 ol kan taw seran la kan kabate taw sati kana males abanni miti motuma prison fellowship ethiopia jedam bara 1997 la fa kare metri kuma digdama karta fi plani la fa tokorati manajerinya fi wirtu jedu qabate wogotan 14 olif tajaji la male tesi sera jedan obbu ibrahim bara 1997 te kan fudate yeroo amma ijaarsa tokkos kan keessatti hin gaggeeffamnee fi akkasumatti kan dalla'ame taa'aa jiru ta'uusaati. Lafuma kana cinaatti dureessi tokko mana barnootaa ijaaruuf jedhanii lafa kaare meetira 20 fudhatanii osoo irratti misoomsin laficha qooqqooduun qaama sadaffaatti dabarsaniirus jedhan. Manni barnoota dandeenyetu fa'aadha gaafa isaaf kennamu akkaataa waliigaltee mootummaa wajjin hin galeessaniin ijaarsattis hin galle amma immoo darbees qaama irratti dabarsuu isaa. Ragaan tokko tokko hin mirkaneessu. Mootummaan caaseffama haaraa bakka hojii abbaa dhimmaa fi gaggeessaa kallattiin walitti fidu sadarkaa gandaatti erga gadi buusuun hundeessee seeraan altummaa lafa ganda dhakaa adii qofa qorannoon adda baheeraa jiran bulchaan gandichaa obbo Mubaarak Huseen. Waajjirri lafa sadarkaa gandaatti hundeessinee lafoota akka ganda keenyaatti investimentiidhaan baroota dheeraadhaaf dalleeffamanii ta'an adda baasuudhaan naannoo kaare meetira 1948 ta'u seera ala. Akkaataa waliigaltee liigii kanaan dura fudhataniin kan darbaa kan qabatee jiru kaan immoo baroota dheeraadhaaf akkasumaan daangeessa'e kan jiru gara kaarta meetira 1948 adda baafnee qaama olaanaadhaaf waliigalteen isaanii akka adda citee gara kaazinaa lafaatti deebi'uuf magaalaaf dabarsanii kan jiru. Abbaa qabeenyaa dhaabbata real estate amsaalu obbo amsaalu darrasaa dhimma kanarratti gaafanneera. Lafa hektaara meeqatu isin mirkanaa'ee meeqadha isin harka jira? Amma ilaa lama natti kennanii saddeet sii daballaadhaan ka'a. Sii daballaadhaan kanaafuu isin sanadaan meeqa of harkaa abdu amma? Lama natti kennan nan baasu ammayyuu naan dabalan taanaan an kaasaa koon gaafadha akka waliigaltee kootiitti. Inni mirga keessa amma garuu isin seeraan ala lafa agamii qabattan? Seeraan ala koon qabanne man lafa? Lafti seeraan ala kaare meetira 17 qabataniitu isin hin jedha dhugaadha moo soba? Kiloomeetira kuma. Kaare meetira 17. Expansioniidha kan. Expansioniidhaan waraqaadhaan kan mirkanaa'e kanadhaa jedhame. Ammayyuu taanaan nan baasu ilaa 10 malee nan baasu ammayyuu taanaan. Expansion eenyu isin kenna? Warra yeroo sana naa kennitu naa kenne kan. Ragaan keessa meeqa? Expansionii proosesii irra jira kaa? Inni yoo natti asirra kabuu dandeenya maanaan godha? Sanada malee expansionii nama kennama? Noo an agarsiifadhe kaa? Amma yoo ta'an 10 malee nan baasu naan? Itti gaafatamaa ittaanaa dhaabbata miti mootummaa prison fellowship Itoophiyaa obbo Amanuel Yoosef lafa qabatanii waggaa 14 oliif tajaajila malee tursiisuun dogoggoraa jiran. Amma gartan kana istiraakcharii isaa dhaabateera. Dhuguma dafee yeroo xumuramuu dadhabuu isaatiif kun hanqina jirudha. Kaartaa pilaanii isin qabatan irratti lafa mana jireenyaa jedha. Miti mana jireenyaa miti. Kanaaf maqaadhumti mutisaayyuu akka mana jireenyaa hin taane hin beeksisa dogoggoraan barreeffamuu danda'a yeroo sana. Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti lafa seeraan ala qabame waggootaaf tajaajila malee ture kaare meetira 1080 deebi'uusaa kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Masfanaa Asaffaa kan himan. Kana boodas jedhan rakkoo lafa maqaa investimentiitiin qabame ture kan ganda dhakaa adiis waliigaltee addaan kunni olaantummaa seeraa mirkaneessina jedhan. Kana qofaa miti kan dabalatanii qabatanis achuma dhakaa adii keessa jijjiiru bakkee hedduudha. Kun adda baheetoo qabameetoo jira lafoonni kun jechaadha. Gara wanni mootummaatti deebi'eetti tarkaaffii barbaachisaa ta'e fudhatame qaama hojjeteetu uummata saniif bu'aa buusuu danda'uuf kan kennamu ta'a.
kana booda magala adamatti rakkoo saamicha lafaa hojmaataan furuuf hojitti galamus obbo Masfin himaniiru. Rakkoon keenya safa keenya lakkoofne waan hin qabanneef siistema waan hin deemneef laand kaadaastariin hojiirra waan hin oolaniif hojiirras akkan oolle kan taasisu keessaa inni tokko gaafa oolte hanna kan hambiseedhamee waa yaadamuuf hojii sun harkifataa ta'ee jira. Haga ammaatitti laand kaadaastarii kana ijoolleen 66 kun halkanii guyyaan hojjetan tanaan duras warri qaxaramee jiru jira. Hojii maata rakkoo kana ifuru.